In a land of Oromia, dargaggoonni hedduun walitti qabamanii bu'aa mataa isaaniif jecha wal lolaa turaniiru. Walitti bu'iinsa isaanii kana keessattis miidhaa guddaan uumameera. Bu'aan isaas godaannisaa. Bora, suka jadi bagian. Aku puna. Ada gurmun tadi itu kena kasih. Apa cuma? Mana aku tu? Ayo lihat. Jua mau makan itu wanen sedih buat wajiran apa itu? Mari tinggal angkat. Kenna berbanding amne, tufa berede di mana itu fena, albudan ini berbanding kan tadi argade, akas berede mah ini Shakira kami fena. Shakilleen caasirriidha. Amma qabaate ol gashaa. Gaafa machiin irraa galuu gaafannaati. Aku turuan. Aku turuan. Original. Jangan pernah mual pernah. Mual pernah ni nak kata tu. Tuhan. Bermadu. Ayo saja tu kerja. Ayam mesti original. Bermadu. Sinis asli bidani sudah. Macam tu injil tu adam. Macam injil. Macam ko mumasir. Ana bori itu nama macam si mali. Macam ko macam ulam aku hamit. Macam ko bajet tu fa. Aku kan andura. Mana ulam itu lagi tu kan ada. Ya Allah. Aku nak agar sistar. Ya Rabbi. Tufa. Mari tu ya dan berde. Amma markar usaha tadi malu yang begini. Bermadu. Ilana ada kisah. Wanta bayi ya ada aja. Wanto tu ya ada aja kan kamu. Orsu mantai ti. Na ilal. Barida. Wanu magari ta itu ya di dumagut. Ati qofti. Kana bor kayo dina galmaan hin ga'in amma gaafa guyyaan mana kana keessa gasi baay'isuutti obsumaan taa'e akka jara lubbuu kee irratti murteessan hin godhin. Ani kana booda tufaa isaatti kaleessa beektu miti. Tole. Amma xalayaan armee birmaduutti barreeffamuu qaba. Birmaduunis bakka taa'ee jiru sanatti suuraa kaafamuu qaba. Xalayaa gara armee birmaduutti barreeffamu sana keessattis mana keessa jiraachaa jirtu kana torban muraasa gidduutti bilisaan maqaa gara keenyatti naannessuu qabdi. Kanaan gootu taanaan garuu birmaduu suuraa isaa qofa ilaalaa akka jiraatu jedhamee barreeffama. Yaada gaariidha. Machooftutti sana gadi baasaa. Fayyuma addana teessee baajata nutti dabalte malee faayidaa nu qabdu sin qabdu. Inni balleessuu qofa osoo hin taane qabeenyi nuti qabnullee balleessuudha kaayyoon jira. Kanaaf obsaan waan itti adeemuu qabnu itti adeemuu qabaannan siin jedha. Uzuusaan tarkaanfii tokko illee nan dursee ariifadhee isaan dursee waan hundumaa nan godha. Jaratti immoo jiraamatti addunyaa kanarraa balleessa. Yaa adeem leeja machooftuutii kottuutii gadi baase adeemtu homaa nu fayyadu waan ta'eef. Aku turuan. Tidak.
Hey, go to my now. Get you guys to any condition. Hey, go to it. Itu masih taruhku. Anak ini mulu deh. Hey, Daddy. I am the original. Itu masih taruhku. Anak ini mulu deh. Food it there. Hey. Sorry. Oh, Akkam? naga. Nagaaran fi. Sai. Pas mata dhaabbate istaaza. Tole. Firiiko. Maaliif akkanatti sardi keenyaa wanti rakkoo jiramu? Rakkoon hin jiru. Nan dhufa jennaan diddee joortaa miti. Lakki. Kun joormaan qabu. Maasiif bakkeen ture nageenya keenyaa baay'ee sodaachisaa waan ta'eefan firiikootii dhufee sarbuu barbaade. Sadar biyya argiteetan gumaa baatirkaanu baase. Birmadu. Kana booda rakkoon keenya walumaan. Waadaanis dubbii koo hunda dhageera jedhan. Innis kana booda waan na simatu miti. Anis immoo akka... Atis immoo maal? Iccitii jiru barte moo? Iccitii maali? Iccitii na lakkisantu jira moo? Lakki. Iccitii sirosina tokko onkoon waa sirosina. Sallisee mana ofumaa akkas jedheen. Akkas taanaan gaariidha. Anuma waa'ee makeetu na dhiphisna waa tokko si gaafachuuf si barbaadee ture. Birmad. Nabaan ta'e. Maal jettee? Anuma waa'ee makeetu gaaffii natti ta'aa jira. Darbee immoo rakkina wayiitu sirra gaa jedhee sodaachaa jira. Firiiko. Waa'een koo simiti anattu gaaffii guddaa ta'ee jira. Obboleettiin akka lubbuu isheetti na jaalletti. Manaa utaaltee baddee jirti. Gara fuulduraatti carraan koo maal akka inni ta'u naaf fedhaan. Kana booda rakkoo keenya si waliin hirmaachuuf an qophii. Waan namni akkasi gargaaruuf barbaadu natti himadhu. Firiiko. Kanaan duraattis waadaa duukaa taatee naa mormaa turte. Akkamittiin na dhamanii waan garaa koo sitti himachuu danda'a. Birmooko. Waadaan walitti dhufeenya naaf si gidduu jiru hunda dhageera siin jedhan jedheera. Kana boodaanis si malee isan barbaadu. Atis immoo akka na jaallattu aarsaatti kaffalaa turteetu mul'isa. Sadarkaa kanatti akka maatii taanetti humna mucaa konni baraatti. Yaa Rabbiitti na gargaari. Firiiko. Waan hundumaafuu baay'ee naaf galatoom. Anis immoo kana booddee erga akkas ta'eetu obboleettii kootii wajjin wal si barsiisaa. Qanoomoo beekaani. Lakki qanoomiti. Obboleettii koo wayii tokkodha. Iddoo biraa jirti. Fidhi bilbilagee tokkosoo bilbilaa kun barreessaa teelegiraamiidhaan dubbistaan. Saganni irraa. Atis kana booda of eeggadhu. Ammatti namoonni si miidhan naannoo kee baay'atanii jiru. Of eeggachuu qabda. Tole.
Harka kee dhiqattee hin ta'a. Dhiqadheera. Maaltu nama akka masee akka beela'u tokko. Nan godha malee. Galgala juuqoo irra xiqqoo taa'ee dugdi tokko akkana qabu na godhaadha. Qanoo ko. Obboleessa kee ajjeesanii dhuma maaloo boollatti na jalaa gatanii laata. Garaan na didaaranii waanuma jedhee taa'uun dhabame maalama. Harmee tasgabbaayetiin yoo hiriyoota isaa wajjin jira ta'uu danda'a. Numatu shakkii. Eessa jedheen barbaadame eessa jedheen barbaadame mucaan akkumatti lafaa ka'ee manaa ba'ee kunoo erga manatti deebi'ee kan ija isaa argee kan bubbulee maalan godha. Saayituma of eeggadhe dheetti muuti na galaafatani mucaa koo. Nyaaddaatti qanoo koo. Anaan garuu akka inni uumaa tokko hin taane natti dhagahamaa jira. Mee rabbuumta akka afaan kee naafa godhu ka. Natti hin fakkaanne. Ajjeesanii dhuma na jalaa gadi diishiitti na jalaa gadi gatan natti fakkaatan. Garaanumaa na dideera dhugaa rabbi. Hammi kun immoo osoo ta'eeti hanga kana dhufate jettee yaaddaati. Maal godhu maa eenyutu nutti himaa? Eenyutu nutti hima? Maalin nila? Untukin tala, untukin harka keetiin. Maalin moo natti argan laata? Untukin miila keetiinis eeggadhu ta'e dhibe intala. Wantoon jiru? Waan tokko hin jiru kana qilleensa moo seexana maali? Harmee tuqaarta. Maal natti argallaa? Waan tokko hin jiru misin birru warruun mul'atu ala kana. Kottu mee harmi fuunee ilaalla. Raajiidhumaa kun ibboo. Fuunee ilaalloo harmi. Maal fuutame? Ani kana kunoo kanuma isaan sodaadhee isaan baqachuuttidha. Inni mana gosa gubbaa dhiisee dhufee asitti gale. Isa sana baranii haa jedhu. Mana isa sanis immoo tufaa duuba deemanii haa ta'u mucaa mako duuba deemanii haa ta'u baran bakka dhokadhee ta'e. Isa kan immoo silaa abbaa keessa malee hin beeku. Ituun torban illee keessan taa'in akkamitti dhufanii mana koo baranii itti kana natti fidanii gatu kana. Mora maalii natti arganiin jedhame. Maal mana gochuuf mora natti moora. Isa fuunii ilaalla. Fuuniin harka keetiin hin tuqin. Nan danda'u. Maal na gochuuf mooradha. Tarii birmaduu. Goshadha kun. Armi tasgabbaa'e. Tarii birmaduu waan badeef xalayaanuu ergan. Ta'uu danda'a. Hin tuqin intala kun hin tuqin. Tosha isaanii kan harkaan hin tuqin. Yoo waan fedhe keellee anumaa na dhufu intala kun. Ani nan tuqin. Ay armi. Yoo waan dubbifamu ta'e sanumatti dubbisa gadi ta'eef lama taanee immoo tuquu hin qabnu. Kanaaf almaatu fuudha. Dhalako. Dhiisi. Yoo ati miidhamtoonni silaalee maalan ta'a dhalako. Haa ta'u du'as haa ta'u waan nama geessu ta'e maalan godha. Yoo waan nama maraachise yeroo itti maraattee karaarra deemtu taa'een silaala yoo itti na jalaa deemtee maalan ta'a dhiisi dhalako. Wanni isinii dhufe hundumtuu anaaf haa galagalu giiftii qonnaan fuudha. Lakki harmi. Tarii birmaduu waan badeef nutti himuu sodaatanii xalayaanuu erganii jedhee yaadaa jiran. Kanaaf almatu fuudha. Dhalako ajjeesanii na erganii laata? Wal fuudhin dhalako ajjeesanii na erganii laata? Ajjeesanii na erganii laata? Wayin qabuu laa? Maanni dhalako? Maanni dhalako? Barituma sodaadhu moo? Qottume gabaadhu qottume. Qottume sodaadhu moo buchullaa ko maa inni? Otuman sodaadhu maal taatu mana ofii kootii kaasee ta'e naga laafatanii. Gaafa si argu yeroo hundumaa
Maaliif nagaa akkasiin argadhaa? Tarii akkuma kan kooti seeliiwwan dhiiga keetii onnee korraa fuudhamanii qaama keetiif dhiiga raabsu ta'a. Hangaruu kanan jedhu seeliiwwan qaama keetii onnee kiyyarraa fuudhaniitu dhiiga sii raabsu jechuudha. Eeyyeeka ani onnee keetiin hin jiraadha. Somba keetiinis argana yoon jedhan hin danda'a. Anaafati garuu humna harki sadachee caalaa humna qabu walitti hidhamneera jedhee yaada. Homtinus gargar nu baasuu akka hin dandeenye beeki. Yeroo hundumaa akkanatti hin qorrinetti as keessa jiraachuun barbaadu. Iddoo koo eenyuuf illee gadhiisuun barbaadu. Kanaafuu eenyuyyuu adda nun baasu. Silaafuu eenyu abbaa isheetti jajabaatee qaruun koo ishee akka daa'imni samii keessaa iftu jalaa bakka qabachuu yaala jetteeti. Eenyu abbaa isheeti? Abshir. Hin jirtus hin dhalattus siitiin kan adda narraa baastu. Ati qofti fuula keenyarraa hin galagalchiin malee. Tole, atumti qofti naaf jiraadhu. Mana ofii kooti fuudhatee ati sin jarjarta hin fuudhan sin jennaan an fuudhan jennaan. Maaliif baarmi? Maanni? Ayyii homaan taane edhaa silayyuu na balleessadhi sin sodaachisee. Silumayyuu edhaa sanan si sodaachiseef sammuu keetti waamtee akka waan ta'etti hojjetametti kufteedha. Homaan qabume kunoo tuqeeno. Atis mee nagaanaa taate homtuun jiru yaaduma sodaadhee si sodaachise malee. Barreeffama wayitirrara. Oduma mee dubbisi. Maa inni laa? Dalayyaan kun gammaduu keetiifis gadduu keetiifis sababa guddaa ta'a. Yoo seeraan waan xalayyaa kana keessatti barreeffame hojiirra oolchite ni gammadda. Yoo lakki jettee wanticha xumuruuf lafarra gangalatte ta'e immoo gadda bara baraa gaddita. Ilmi kee akkuma abbaa manaa keetii dabaadha. Jecha namaa naga'u. Amma inni harka keenya keessa jira. Amma wanti ati sirriitti beekuu qabdu torban tokko asitti mi'a kee hunda guurrattee mana amma keessa jiraachaa jirtu kan gad hinneestu taanaan ilma kee reeffa isaallee ijaan hin argitu. Yoo ammoo seera qabeessaan maqaa qabiyyee mana kanaa nutti jijjiirte manicha kan gadi dhiistu taate ilma keetii wajjin ija nagaan wal agarta. Namootni mana kee kireeffatanii jiran akkuma jiranitti turuu danda'u. Ofii kee qofa waan dhageesse kana hojiirra oolchi. Lakki hojjette immoo ilma kees lubbuu kees dhabdee manicha gadi nuuf dhiista. Maal yaa waaqa koo? Maalan balleesse waaqa koo majiin koo amma kana maalidha? Waggaa meeqan gooye? Maalan balleesse waaqa koo maalta mana maalta waaqa koo maalan godha keenya boochi madeera la koffisin gooye maalan godha
waaqni ilaaluu dide waanan godha kanaan akka duuma wayya dhiisin bu'ini jarraa koo ilman baa waggaa meeqan booye waanan godha isi sareeku sanaa waan hin bu'in waaqni jira waanan godha numan hin yaddabna dhaga'u dide akkatti gadhee harkana guute akkatti gadheen natti roorristi akkanatti waanan godha ilma koo waanan godhanii bakka jirtutti si qaqqabuun dadhabe haadha dhago maalas godhee akkanatti kakatan akkuma natti kakatan hafuu isaanii na buufatanii harkana gadhifatanii maalan godha